Hawaasaa tajaajila sabaa madda beekumsaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa baganuu dhuftee hedduudha gammannee sisimanna ol kaanee gammannee si kunuunfanna hidda fi gaddaamne si kunuunfanna hidda fi gaddaamne si kunuunfanna hidda fi gaddaamne. Yaa madda gammannee sisimanna ol kaanee gammannee si kunuunfanna hidda fi gaddaamne si بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftoota TV amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Baga Rabbiin guyyaa irraa kana nu gahe, akkasuma balaa deemtu hamtuu sana hunda jalaa hoo namuu bakkuma. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftoota TV amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Biyya har'a jirra. Baga Rabbiin guyyaa irraa kana nu gahe, akkasuma barnoonni isin dhageenye. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoonni keenya irraa barnoota fayyaa irraa kutaa 106ti. Kutaa 106 irra jirra. Kanaaf barnoota fayyaa irraa muka tokko addunyaa irratti hedduu gartee gaa bu'aa guddaa qabu kan hedduutti namni fayyadamaadhaa jiru. Sani irra barnoonni keenya mata dureen isaa akkuma barruu gartan sanii muka akka afaan Arabatti aas jedhamu yookiin yoo hadas ka jedhaniin, akkasuma mirsiin ka jedhamu maqaa hedduudha qabaa. Dubbisiif hin jiraadhaa insha Allahu ta'ala. Akka afaan Oromootti yoo maal jedhamu inni kun yoo jenne, maqaan isaa hadasuma jedhama. Maqaan isaa hadas jedhama. Nutis akkasuma beeyna, hadasumatti beeyna. Hadasumatti beeyna. Ammoo afaan Arabaatti akkuma biyya gartee adda addaatti wal dhaba. Biyyi hedduun ta wal dhuftu jira hadas akkuma nuti biyya teenyatti jennuun. Mukni hadas jedhaniin kuni akka biyya teenyaatti baala isaa muka gurraacha, baala gartee guyyuu gurraacha qabu, muka urgaa'u, muka urgaa'u ta'uudhaan wajjin maalitti itti dalagatan ogguudha jedhan, midhaan faa keessa tumatan jechuu, baala isaa midhaanii wajjin akkasitti tumatani. Waan midhaan urgeessuuf hoggaadha gartee midhaan tuman faa akkasin namni gartee keessa urgeeffataanii. Muka kana irra barnoonni keenya barnoota fayyaa irraa, barnoota fayyaa waliigalaa irraa irra deebi'ee muka maqaan isaa al'aas jedhamu yookiin akka gartee afaan Arabatti aas yookiin hadas yookiin mirsiin jedhamu maqaalee jiru cufaa'u irra hedduu maqaadhaan hin dubbisa. Maaliif? Namni biyya adda addaa keessa jiru maqaa adda addaatiin bitachuudha danda'a. Maqaa hedduu qaba. Kana akka afaan faranjiidhattis barreeffameetuma jira, maqaa hedduudhaan dubbifama. Jalqaba duraatti mukni aas jedhamu kuni takkaahu hadas yookiin mirsiin jedhaniin muka hoggayyuu gurraachaati jedhan. Ogeeyyoonni fayyaadhaa qorannoo qorattoonni mukaa warreen mukarraa akka gaariitti dubbatanii faayidaa mukarraa dubbatan. Kitaaban xibbiidhaa ka garagaraa keessatti maqaan isaa akkana jedhama. Maali hogguu jedhan mee muka akkami? Shujayratun daa'imatul khudrati jedhan. Muka hoggayyuu gurraachaa tokko. Laha awraaqun laami'a khadraa, baala gartee gaa yani gurraacha tokko ka gartee magariisa yookiin yoo ifu tokko. Wa azhaaru baydaa'u caatira, daraaraan isaati daraaraa adii urgaawu jecha, daraaraa adii gartee urgaawaadha. Akka kana isaa daraaraa qabus Abdullaahi nu garsiisuu ni danda'a. Daraaraa isaa kunoo daraaraa wajjin isaa akkana jirus. Hogguu firii dhalees firiin isaa gurraattiidha. Akka kana wasimaaru labbiyyatu zarqaa, gurraattii jechuudha gartee gaa akka gartee Profeesar Abdulbaasit ka Masriidha sun faan kitaaba isaa Almawsu'atul Ummi jedhanii kitaaba guddaa gartee waa'ee mukkeenii irraa ibseen keessatti ka himusanii. Kanaaf mukni kun muka gartee urgaa'u, muka bareedaa maqaa isaa irraa hin dubbisuu jiraadha. Daraaraa adii qaba jechuudha. Firiin hogguu bilchaate ni gurraattomti. Kunoo laal inni daraaraan isaa kana. Inninis kanuma daraaraan isaa kana jechuudha. Daraaraa wajji hoggaadha jiru. Wazhaaru baydaa jechuun daraaraa gartee gurraacha kana qaba. Kunoo har'a mukni irraa dubbachuu teenyu hadas takkaa'u aas inni jedhamu kana. Addunyaa irratti hedduu kan fayyadamaadha. Waan adda addaatiif illee dubbachuu teenya. Arraan tana barnoota isaa fixuu hin dandeenyu. Hamma mijaa'e tokko barnoota isaa irraa ibsinee akka manni kun gartee uummanni keenya ka afaan kanaan dubbatu akka gaariitti irraa fayyadamee ittiin wal'aanamu. Kanaaf barattoonni biyya keessa jiru, ka biyya alaa keessa jiru, warri gartee barnoota fayyaa kanaas akkaan baratee nama ta'uu irraa qabu, fayyadee nama fayyaduu irraa qabu bakkuma jiranitti irraa gartee gaa mukaas baratanii akka gaariitti ka uummata isaaniitis fayyadan. Kanaafuu mukni kun kana haa yaani aas hogguu jedhan kunoo ka daraaraa adii qabu kana yogguudha dhale midhaan isaa gartee dura adiidha ta'ee eegana gurraattoma. Midhaan isaa ka eega dhalee gurraattome saniis isin garsiifna. Kaanis fidi mukuma kana ka gartee gaa firii gurratti qabu san. Akkasitti firiinsaa gara boodaa gartee gaa ammaas ni gurraattomti. Akka kana jechuudha. Kunoo mukni irraa dubbataadhaa jirru kana kunoo gara boodaa firiinsaa akkanatti gurraattomti. Firiinsaa haala kanatti gurraattomti. Akka kana. Ammallee firiinsaa tokko guuramtee kophu gurguramtuutu jira ammaas. Firiinsaa gurraattii tanaas goggoysanii waan adda addaa godhanii gurguranii firii isaatis nu garsiisuu dandeessa. Ammumaan tanatti bira kutuu dandeenya firii qofa gurraattii wali guuramtee jirtu. Isuma tana tarraa gartee gaa yaani wali qabanii kunoo kanuma baala isaatii wajjin akkanatti goggoyfameetis gurgurama. Tana firiin isaatis. Kanaaf kunoo mukni irraa dubbachuu jiraannu hadas inni jedhamu sun tarii namni gariin biyya garii yani kutuma Oromiyaa keessaa hoo gartee bakka adda addaatti illee beekuu ni danda'a. Muka midhaan keessa akkasitti tumatan ka urgaa'u hadasumatti beeyna jechuudha. Allahu Hararitti namnitti gartee akka itti beeynu hadas uma jedhaniin hadas jedhaniini jechuudha. Kanaafuu mukni kun muka gurraacha daraara adii qabu, firiis akkasumatti ta qabudha. Kana mukni kun biyya addunyaa irra bakka hedduu keessatti argama. Washajaratu mawjuudatun fi kathiirin min duwali alaalam. Muka biyya adda addaa keessa jiru hedduu keessatti argama. Akkuma biyya teenya keessa jirtutti akkasuma biyya Afriikiyaa bakka adda addaa hunda keessa akkuma jirtutti. Naannoo ammaasis يعني بحر يعني متوسط يعني حوض البحر المتوسط يعني خرا gartee afaan bishaanii kana hunda ka jiraatu Ameerikaa kara gartee gaajaa mirgaa jedhanii biyya Yoonaan, Austraaliyaa, biyya adda addaa keessatti argama. Biyya Arabaa akkasuma bakka hedduu keessa jira ammaas. Maqaa hedduu qaba. Mukni kuni hadas inni jedhamu maqaa hedduu qaba. Hamma gartee akka namni itti wal dhabuuf maqaa hedduudhaan yaamanii tokko tokkotti mayoon hin dubbise. Hamma tokko maqaa mukaa heddumina isaa kana baruun muka san baruu nama waan godhamuuf jecha. Kanaaf maqaan isaa akka uummata Yoonaanii biratti Amuusiir jedhaniin, Amuusiir jedhaniin uummata Yoonaanii yookiin uummata Giriikii biratti. Ammas Muunis jedhaniin maqaan isaa kan lammaffaadha. Muunis jedhaniini afaan Laatiinii yookiin Laatiniyyaa jedhanii afaan Laatiinittis akka uummata Laatiiniin kanaan dubbatutti Muunis jedhaniin. Muunisii biyya Yaman keessatti Muunis jedhanii baabuunajiin dubbisan san malee isaas waan urgaa'uuf Muunis jedhama ammaasiis. Sanii miti inni baabuunajii miti akkana warra isa beeku biratti. Maqaan isaa kan sadaffaadha Marzibaaj jedhaniin akka uummata Fursii yookiin kajamuun sanitti naannawa Iraanii fi kana fa'aatti Marzibaaj jedhaniin, Marzibaaj jedhama. Maqaan isaa kan sadaffaadha. Maqaan isaa kan afuraffaadha Hoosin jedhaniin, Hoosin afaan Suriyaanii jedhanii kanatti. Kan shanaffaadha Ihmaas jedhama. Ammas akka uummata gartee barbarfaa saniitti jechuu gaa baraa biraa jedhanii maghribii biyya adda addaatti illee nuuf dubbatama. Ihmaas jedhaniini kana. Ka jahaffaadha Ikhmaam jedhaniin, Ibriyyaa jedhanii warra lugaa Ibraaniyyaa jedhan saniin dubbatutti. Addunyaarra numa jiran afaan kana cufa namni dubbatu. Ikhmaas yaani Ikhmaam jedhama. Ka biraa ka torbaffaadha Reehaan nis ni jedhama jechuu. Afaan Arabatti akkuma Aasiis jedhamu Reehaanas ni jedhama afaan Arabatti. Ammoo Reehaana kifoo jennee xixiqqaa sanii miti. Akka nama garii harkaa wal hin dhooyne. Warreen ani hin galini yookiin suuraa isaa nama garsiise Reehaan jedhaniiti. Reehaana kaan fa'aa yookiin kifoo san shaayisfaram isa jedhamu san fa'a fidan jechuudha. Kanaaf waan urgaa'u cufaan Reehaan Reehaan afaan Arabatti ni jedhama. Maqaan isaa kan saddeeteffaadha. Mirsiin akka biyya Misraa fa'aa keessatti hedduu beekamaadha. Bakka adda addaatti illee akkas ni jedhama. Mirsiin jedhaniin. Kana kanaafuu maqaa akkanaa kana hedduu kana qaba. Kan saglaffaadha akka biyya Shaamitti, biyya Shaam fa'aa keessa maaliin yaamama yoo jedhan afaan Arabaa irraa waan dubbataniif albustaanii qif wanzur jedhaniin. Mee dhaabbadhuutu malaali maqaa mukaa ijaamuuti bar. Qif wanzur jedhaniin biyya Shaamitti kana. Kanaafuu maqaa hedduu qaba hanga maqaa sagalee irraa dubbisee. Hadas gosa lama qaba. Ka alaa ka gaaraatii fi kan namni dhaabbatu jedhanii jira. Isa gartee gaaraa yaani ka gaaraa mayruu marsii agreeyaa jedhama akka afaan uummata Yoonaanitti. Reehaana dachii takkaahuu urgaawaa waan dachii irraa bahu jedhaniini akka Daawud faan kitaaba isaa tazkiraa keessatti dubbate irraa gaggabaabsinee akkasitti gartee egaa maqaan isaa akkanuma tartiiba godhuu maleedha. Moonni kuni gartee wanni isarraa itti fayyadamnu baala isaatis daraaraas walumaan quncee isaatis akkasii wajjin zeeta urgaawaa akka addunyaatti zeeta mirsiin jedhanii takka zeeta aas jedhanii zeeta xayyaar jedhanii san qaba jechuudha. Zeeta gartee addunyaa irratti beekamaadha. Kana moonni tun muka hedduu urgaa'uu jenneeni. Xabiyaan siidhaa maali yoo jenne muka qabbanaa'u kan waliis jiisu akka Abdul Baasit Faanjoo akka kana. Ka yaani namni yaani dhaabbatee hedduu ni facaasanii hedduu muka kana gartee muka namni gartee akka gaariitti magarsu kan namni magarsu rummaana fa'aa hanga rummaana fa'aa irra ol ni guddata. Muka mahalab yookiin qacuu jedhanii akka biyya teenyatti afaan Arabatti mahalab jedhan sanfaadhaan gartee qixxuma takkaa jedha Daawud faan kan namni dhaabbatu. Qaalaa immoo taakuu takka bira hin dabru. Waraqaa yaani baala xixiqqaa kana qaba akkuma isin gartan kana. Mukni cuftummaanu ani muka akkamii yoo jenne hadhaadha qaba. Muka hadhaa'u jechuu baalli isaa. Mukni isaa immoo ni mi'aawaa jedhan Daawud faan. Mukni isaa ni mi'aawa. Qunceen isaatii fi kuyyoo nyaatan mi'aadha qaba. Akka kana. Firiin isaa ni hadhooyti. Baalli isaa ni hadhaawaa. Firiin isaallee akkasumatti hadhaas qabdi. Hadhaadhaa fi waan waatti godhanillee waan dhaabu jedhaniini. Walumaa galatti firiin isaa gara gurraattominaatti deemtu gurraattuma taatii huuyii jechuu bar. Kanaaf Daawud hoggaadha dubbatu muka akkami hogguudha jen muka qabbanaa muka oowwu hogguu jen inni wahuwa baaridun fi thaaniyaa jedha. Qabbana keessatti yookiin sadarkaa lamadaatti jira. Baala isaatii fi firiin sanuma takkaahuu oowwa keessa sadarkaa dura jira. Yeroo cufaa mukuma argamu tokko jechuudha. Amma gartee egaa qoricha muka kanaatti haa deebinu. Barnoota isaa kana qacarran namni barnoota rabbiin irraa nuu laaffisee هذا من تيسير الله سبحانه وتعالى لنا ولأمتنا. laaffisuu rabbiin barnoota qaalii kan akkatti himan hin qabne kana rabbumaan nu laaffise. Akka uummanni keenya warri waa beeku irraa fayyadamuuf namni humaan beekne silaas waan jennuun hin qabnu. Namni waan faayidaa qabu yookiin waan bu'aa qabuu fi waan bu'aa hin qabne addaan hin beekne silaas hunumaatii miti. Kanaaf namni nama jedhamu akka gaarii qaqqabee barnoota kana jala hordofee akka gaariitti ittis fayyadamee maafis fuulduraafis kitaabni illee akkuma jennutti baafamu jira akka gaariitti bi'idhnillaahi ta'ala ajaa'ibatti jarjara ajaa'ibaatiin akka gaariitti itti deemaa jira. Rabbi yeroo gabaabduu keessatti nu laaffisee akka maxxanfamu rabbi nu haa godhu. Kanaaf afaan lamaan afaan Oromoo afaan Arabaatiin lachuutiin bahurra jira. Kanaaf heddummeessinaa afaan biraa hundaanuu bi'idhnillaahi ta'ala akka kana. Moyni kuni bu'aa isaatti yoo deebine hadas jalqaba duraatti muhallilun awwalan qaabidun thaaniyan jedha Daawud faan. Moyni kun moyni hadas jedhamu kuni muka akkam muka wahiis waa hiiku jechuun waa baysu tokko jechuun akkanaan wajjin yoo waan itti godhanii dhaabuu fedhan faa waan dhaabu tokko qabee qaabid jechuun waan waa qabu jechuu bira. Oromoo yoo godhin mun ta'u qaabidi akka afaan Arabaatti waan waa qabu jechuun waa yaa'u dhorku jecha. Kanaaf bar qabata alaa yadee yoo jette bar harkuma isaa qabe jechuudha. Oromoonis ilmaan aadamii miti afaan gartee gaa namni waan walirraa fudhatu qaba. Kanaaf kana jechuun mukni kun jalqaba duraatti dawaasa otoo hin seenneen duratti muka waan itti godhan illee dhaabuu danda'u. Akkasii wajjin muka waan hiisisuu fedhan, baysuu fedhan tokko yookiin ajjeesuu fedhan tokko ajjeesu jecha. Kanaaf as yookiin hadas muka jedhamu eega gartee gaa yaani isa waan ta'e garree muka akkami jechuu isaa eega garree muka qabbanaa'ulleedha. Akka kana takkaa oowwaa keessatti sadarkaa duraati jedhanii bu'aa isaatti haa deebinu. Bu'aan isaa hedduu hedduudha. Kanarraa الحدث مفرح ينفع من السداء والنزلات مطلقا يعني بأي طريق شربا كان كالشاي وتبخيرا وتعريقا به. مويني خوني صدر كادرات أو قال جني خنا مالي خدروخنا رجب هوان جنين كابو ترتيب ومقولوا رمالي مويني هذا سيام خوني وأن ما قمتشي ستوكو فنفتمان urgeeffatuudhaan muka gartee reehaana jedhamu sana reehaana jechuun kifoota akka waan urgaawu jechuun akkuma reehaanni kunuu gartee urgaawutti kunis muka urgaawu waan kanaa waan faayii namaa fidu akka shaayii dhuganiis funfatanillee muka urgaawaa bareedaadha. Kanaan wajjin maaliif dawaadha yoo jenne dhukkubbii mataatiif dawaadha mataa nama dhukkubuuf. Ammas diifafa namarraa yaa'u. Nazalaat gujan yeroo qabbanaa haa taatu yeroo adda addaa haa taatu waan furrii namarraa yaatu tan hunda namarraa qat godhu qaabida jedhee tirreefu dubbadhe waan waa qabu jennee jaa tokkotti. Karaa kamiin hogguu jenne mataa namaa dhukkubu akkuma shaayii danfifattee dhuyda baalli isaa olii guutuudhaan ni gurgurama. Akkuma shaayitti mutlaqan jaan daawwatu karma feetettuuti dalagadhu takka hoo ni aarfattaahu urgaawaadhaan himuuni akkuma nama gartee libaanata irra kaawwatu ibidda irratti yoo akkana goote waan urgaawu ifiin hurkisiiftee fa'aa jechuudha. Kuni dawaa akkatti namni fayyadamu irraa tokko muka ifiin hurkisiisuu takkaawuu gartee gawwatanii fa'aa takkaa manuma kana fa'aatti isaa urgaawaa kanarra kaayanii aarri ogguudha akkasitti bohu je'ee hedduu qaama namaatiif waan dawaati jechuun mataa nama dhukkubu kana namarraa hucciisa jechuudha. Kunoo Akka kana jechuudha. Bifa kanaan dawaa hedduutti dalagatanii beeku. Istifraaqa jedhanii waa 7 achi olii huni geessi kan Qayyim faan xibba nabawii keessa dubbatu sanii if hurkisiisuun qaaman fi kana duwwisu istifraaqa jedhanii waan qaama namaatiif bu'aa qabu jechuudha. Akkuma gartee gaa bishaan dhalalummaadha namni gartee gaa fuudhee faa kan hunda ofirraa baasuun akkana jechuu yaani bakka takka itti gootee qabaattee kana malee gaafa nama guutee faa bishaan dhalalummaatis manaamuma faadhaan ihtilaama jedhanii namarraa yaa'u. تدفعه الطبيعة كل ما استفراغ قامنا ما دوغتو حق ساجاني غرين ما غرتي غران فياسا تكايفين كسيسا سومنين سدفغاي ورا ربين سومنان نغيان غهيني غيا غبابا هفه اكست ماسيس نغيان بلان كوني سالر راخوتين غرم سيدا هندنمو غرتي غربين ديبيسه سومن خنرا سيمبودر بلا تنكا nama tokkollee rabbiin hin garsiifne rabbiin haa godhu addunyaa guddaa guutuun raa rabbi haa dhaamsu kanaas jabaadhaa namuutuu kadhadhaadha bakkuma jiranitti rabbiin nagachaa ta'u ummata islaamaa akkasuma ummatuma addunyaa guutuun raa rabbi haa deebisu kattiin gorfamu kana keessa gartee warri ittiin gorfamus gorfame kanaaf rabbiin balaa tana namuyyuu irraa haa kulchiisu akkuma addunyaa guutuu namni wal keessa deemee hojii umraa sa'umana yaani salaata masiidaa waa hunda ilmi namaa dadhabee waan jiruuf rabbi balaa tana nurraa haa kaasu akka kana. Kanaaf muyni kun dawaa dhukkubbii mataadhaatii ni arfatan faadha ifiin hurkisiisanii wanni if hurkisi jechuun istifraaqa jechuun if duwwisuun if yaasuun garaa if yaasuun gubbaan if haqqisiisuun if hirkisiisuun waan qaama namaatii bu'aa qabu jechuudha. Kunoo karaan itti namni gartee qaama fi kana faayidaa fiduuf kara hedduu itti follaanu. Inni lammadaa hadas maaliif dawaadha yoo jenne al'aasu yanfa'u samama qutuuran bimaa'in yani bimaa'ihi fiihi oo bizeeti. Muyni kun wanni dawaatiif ammaas nama gurraan hedduun dhageenye nama gurra hedduun haleelle warri akkasii hadas bitadhaa takka zeetasaa yookiin baalasaa kana sadarkaa duratti baalasaa cunfanii bishaanin keessatti jiiftus naqcii jedhanii bishaan owwaafaatti gootee ussee halkan tokkoo fi guyyaa tokkoof akkasii oolchite sa'a 24 achi achi taatus keessa tursiiftee bishaan san akkasitti gurratti dhabeef goonaan waan gurra namaa banu jecha nama gurraan hedduun haleelle waa dawaa fooyyee bar ati ka gurra qabu kaasii halaala dhaga'u akkasii jedhanii katti lallamanoo warra diinni gurra isaanii duuchee faadhiisii huyi meeqaatami kan gartee gaa biyya teenya faa keessatti diinni itti bobbahee kaan naaffisanii kaan gurra duuchanii kabalanii waan biraa godhanii arraami gaafa shee Abdallaa tuqoodhaaf haahoo warri shirkiidhaa warri mooludaa warri adda addaa ka gartee aqiidaan isaanii aqiidaa warra sunnaadhaa hin tahin warri lafee mooludaa san foonuma mooludaatiif jecha horii hundi shee Abdallaa tuqoofaa sheeka tawhiidaa ka biyya teenyaa san tumanii faa mootummaa bira kassasanii muutazilaa jedhanii gurra duuchan jechuu bara gurraan hangan dhageenye takka latti lallaban malee rahimahullahu ta'ala sheekan keenya hoggaanuu himan seenaan isaa seenaa ajaa'ibaati kitaabni irratti barreeffamuu qaba bi'idhni illaahi ta'ala kanaaf gurra nama gartee hedduun aleelle bishaanuma isaatitti buusan la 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 takkaa zeetuma isaa dhabitti godhan kunoo hadas lakkoofsa lamadaatti wanni inni bu'aa qabuuf maal hogguu jenna nama gurraan hin dhageenye gurra banaafi jechuudha. Duudaa dhalootaa jechuu miti kanuma gartee gaa guyyaa keessaa gartee gaa gurri isaa zim tahee takkaa hedduun dhageenye hii kajuu. Kana inni sadaffaadha bu'aan yookiin wal'aansi hadas maaliif wal'aannatan yookiin maaliif bu'aa qabu hoggaadha jenne duraanuu waan waa qabu jennedha. Al'aasu yaxbisu al-ishaala والدم كيف استعمل كنا حدث وان غرانا ما ياسو دابو جچو غرانا ما ياسو نمرقت قدو جچا كرخمين امس ايغا خدابو جچ كوني خران تغرتيغا خناس ايغا ستدابو يو وان غباتاتي ايغا فا چفقني اسما سني هو غرتيغا اردبودان هاتاتو كيف استعمل اكمت دلغمت جداو Rahimahullahu ta'ala ogeessa fayyaadha. Dureen ogeeyyota ra'iisul atibbaa. Duuba akkuma itti dalagame cufattu kana yoo waan keessaa taatee dhiiga gartee namarraa yaa'u dhiigni geessa namaarraa ka gubbaarraa naqqisanii namarraa yaa'u jira. Dhiigni ka gubbaarraa namni dhawamee gubbaa tana namarraa yaa'u akkanaa kanaas tumanii faadha irra diban takkaawutti dhawan fa'a. Qax waan godhu tokko qaabid jenne duraan waa lama qaba jenne. Ka keessaa yoo taate dhiiga namni ka gubbaa tanaan nafasu damii takka nadfu damii jedhanii nama dhiiga tiruudhaa fi onneef wal dhaabbatee haqqisuutu jira qofaa wajji fa'a. Kana kun ka gubbaarraa kanaas akkamitti itti dalagatan kana danfisaniituma qabbanaa waasaa obaasan jechuudha. Akka kana danfisanii qabbanaa waasaa obaasan takkaa hojiisaniiti naqxii jedhanii bishaan keessa fa'aa bulchanii akkasi bishaan san obaasan waan dhiiga namaa dhaabu keeffessoo miila akkuma itti dalagamettu takkaahuu yaani daakanii daakamaa isaatu jira. Wajji keessa godhanii yoo nyaatanoo dammaa wajji godhatanii yoo fudhatanoo waan dhaabu tokko jechuudha. Garaa nama yaasoo akkasuma danfisanii bishaan masaasan qabbanaawaa obaasaniis oggaa kaan daa'ima faadhaa wajjin wali godhanii mukasaa baalasaa urgaawaa kana ka duraanuu nyaata keessa godhatan jenne akkasitti usanii itti nyaatanii waan yaasinsa garaa dhaaboo warri hadas hin beekne baradhaa walirraa dhaabbadhaa mukkeen akkanaa kana hundee takkaa fi lamaa fi kana afaan namni naannoo ofiitu dhaabbatu qaba akka kana jechuudha. Kanaaf warri gaa guddisee dhaabunu ormaa ajaa'ibaati dachii iddoo uummata akka dhaabbadhaa irraa kutaa boqqolloo qofa facaasan olina boqqolloo sana godhadhaatuma amma tokko bishaanis bishaanis boqqotaadhaa baafadha bishaanis yaa uummata Oromoodhaa bakka jirtanirraa guyyaa tokko yoo xiqqishuma takka taakkuudhaa wii mitii wii hamma sanachaa takka qofa dachii yoo boqqotte gaafa kaanis guyyaa kaanis suutumatti deebitee odoo jettu joolluma qofa akka keessan buune ifirra irraa eeganii qoreellee ijaaratan dallaa itti godhaniif namni bishaan baafachuu qaba biyya teenya dachii yoo qoqqotan bishaan bakka hedduudha jira. Itti dhaqqabuun taa'u jee namni meeqaatam asii fuudhu bakka dheertuu meeqaatam amma eega biyya namaa deemne waa hedduu yani deemsi waa hedduu nama agarsiisa. Waa hedduu garree waa hedduu baranne bishaanis deebisa jettanii bakka guuraan oolan gandimma bombaadhaa yoo isinii baasees baasee kutaan eela qotadhaa baafadhaa. Kanaafuu hadas lakkoofsa afuraffaadhatti الآس يفتت الحسى شربا الله أكبر موني كنت ما شرطوتي شرطو بيتا عندك حسى سنجان حسى في الكلى ربنا فان كلى وجدتي حسى في الكلى والمثانة والمرارة لقي فدا لقام بكميكا تشرتي بكميكا نمدو فيو جنة قامنا مرة bakka sadiitti nama dhufa. Uffaa bakka fincaan itti walitti qabaman afuufatti warri beekuus naannoo meeshaa jala kana bakka tanatti nama dhufa dhiiraa fi dhalattis dhufa. Asitti odoo jiru wannummaan namni gartee nyaatu wanni adda addaa bishaan boruu haa taatu sanii achittis wanni dheedhiin nyaatan wanni kamitaatis wanni loozii wanni dheedhiin tuni odoo jettu walitti qabamtee kana malee waan adda addaatii wajjin walitti kuufamtee amlaaha jedhanii soogiddi hundi walitti qabamee booda dhagaa ta'a. Kuni uffaa keessatti argama. Ammas kalee lamaan keessatti argama dhagaan namaa. Sanbira kutanii maraaraa jedhanii keessa hadhooytuudhaa san katiruu gubbaa jiru keessatti. عندك حاسة في المرارة عملية سيقونا سبحان الله نما ميقاتم قرتي قاسين عملية قراني خربنا قواسو في خان جدو خقرتي أسين أوراني قامساهم برا قراني خنو wanni gartee deemtee gartee baqasituuf takka amaliyyaa gootuuf hin jirtu dhukkuba cobxuudhaa yookiin kadhagaa caccabsee namarraa baasu meeqaatam meeqaatam akkaan dabarsaadhaa jira. Kanarraa fayyadamuu dhabi. Ammas as garagaltee anis maariyyoo miliyoonni meeqaatam akka gartee halkanii guyyaa halkanii guyyaa. Kanarraa dalagatuu dhabee namni gariin as dhageeffatuu dhabee mashaqqaan godhaa jira ammas. Yoo nu bira dhufuu danda'e dhufee haa yoo san ta'uu baate bareeda harkatu haa ergatu. Bakka fedhe yoo jiraate namaaf ergamuu danda'ama takkitti tane maaliif nama kanaatu miliyoonni meeqaatam yani wal gubbaarraan lakki yani gartee afaanumaan sirraa fudhadha afaan asumarraa fudhadhaa jechuun ittiin jira mana akama gubbaa tanatti hin banne. Kabeeku beekee kan waa hubanne. Asumaahu fiidiyoo waggoyduu amma faa maal gaa dhukkubni hafaan kun dhufee namni kana garagalchaa oolu. Kana laalaan ooliin haala gaggodhaa quraanuma qaraa nama hanga dandeessan mana keessan keessatti yaa rabbi jechaatuma waan takka ilma ofitti gartee laalaan ooliin haadha. Kanaaf namni jabaadha asirraa fayyadamaadha. Kuni mana akmaa kabilaashi. Hulaan isaatis banaadha. Kanaaf moonni kuni maali yogguu jenne yufattitu lhasa caccabsee dhagaa nama keessaa baasa. Akka shaayii danfifadhu dhugi hadas mokakkaa dhurgaawo kasi gammachiisu kana. Mufarriha yogguu jenna namoonni dhukkubni hundaaf dawaa beeka dhuga. Waan nama gammachiisu jechuun waan onnee namaa faayi fiduuf gariin arkaanuu taate. Akka gartee turungaadhaa ka jenne san fa'a ijumaan akkana ilaaluunu funfatuudhaanu dhuguudhaanis kana inni shanaffaadhaa الآس يوقف نزف الأرحام ولو جلوسا في طبيخه. كنا لا لا ماس لكويس شنفالت مويني خوني هدس النجأمو وان إيغا gama jalaatiin yookiin gartee egaa gadaamessa dhalaarraa yaa'u dhiigachi irraa yaa'u dhiiga gartee egaa lagoodhaa hawasanaa bahe haa ta'u dhiiguma adda addaa kachirraa gartee rakkina adda addaa irraa dhufu haa ta'u dhiiga san dhaabaa. Hangam hangami namni odoon dhiigni keessa yaa'u dhalaan meeqaatamu odoo jettuu dhiigni keessaa dhume bakka du'aatiin gahu. Kunolaa namni dhiigni heeydiidhaa yookiin dhiigni lagoo kajamu sunis irraa dhaabbachuu dadhabee warra lilmee dalagatu fa'aa maal gaafa taa'u booda takkaalee dhabamaa takkaa waggaa dhufee bakka lubbuu ajjeesuutiin nama gayaa jira. Kana warruma quba qabu quba qaba. Kanaafuu akkamitti dhiiga san dhaaba? Danfisaniituma bishaan isaa keessatti usanii saafaa yookiin isaan keessa taa'an muka gartee waan guddoota kan naqatanii usanii keessa taa'anii. Waloo juluusan jedha oduu keessallee taa'anii oguu kana jedhe keessa taa'uu fi dhuguudhaanis ni fayyada jechuudha. Sigalee keessa taa'uudhaa fi dhuguudhaanis akkasuma shaayii danfiftee qabbaneessitee dhuguudhaanis kunoo akka kana jechuudha. Kun egaa nama meeqaa samii haajaa kanaa qabu akka kana. Duraanii dabarsini maaliif qaabid jedhanii waa gartee qabu tokko jenne kana inni torbaffaadha al'aasu yudcifu albawaasiira mutlaqan kuni dhukkuba namni irraa iyyaa oolu dhukkuba addunyaa irratti hedduu nama dhibee jiru. Maal lakkoofsa torbaffaadhatti muyni hadas jedhamu kuni dawaa hudduu foorii jechuudha. Kafaan Oromootti. Yookiin dawaa kintaarotii jarri jiruun kintaarotii jedhanii. Bawaasiin aramee takka baasuun kajan san ka bakka taa'aa namaa bakka sagaraadhaatti bakka gadiin taa'anii nama dhufu kana. Dhalaan immoo gadaamessa keessattis ni dhufa. Baasuur rahim jedhanii akka finniisaatti keessattis dhufa. Akka kana orma dhiiraa immoo sagarumaatti dhufa. Duuba kanaafuu bakka sagaraatti dhufa. Kanaaf waan kana namarraa laaffisu jechuun namarraa ajjeesu jechuudha. Akkamitti itti dhugi shaayii isaa dhugi takkaahuu gartee danfifteetuma bishaan saasan amma hakimanuu dawaa garii saanatti sii kennan saana keessa taa'ii jedhanii danfiftee keessa teessa takkaahuu tumteetitti dhuytaa tumteetuma feetu deemaa wali gootuus guutaan tumteetuma inni waan waa qabu tokko usseetuma kalatti irra deemta kunoo dawaa baasuurii. Akka kana waa dawaa fooyyee miti bara. Inni saddeetaffaadha. Al'aasu yajbiru kasra bisharaabi bi'ayyi sharaabin walaysa almuraadu bisharaabi alkhamra. Duuba inni kun ammaas lakkoofsa saddeetaffaadhatti maaliif dawaadha yoo jenne lafee namaati qoyba nama lafeen cabte Shumoo qofa gartee biyya teenya shumoo jedhanii shumoo nyaachisanii dhadhaa wajjin godhanii fi ogummaa Oromoodhaati jennee kan beekneef godha. Nama cabe nama humniti bakka adda addaatii cabte waan jajjabduu san deema fa'aa yaani dhadhaa fa'aa wajjin yaani akkasitti bishingaa fa'aa feelanii fi kana malee qabee fidanii waan akkana hidhanii ni jira. Akkasii wajji shaayii isaatti obaasaadha. Karba feeteen haa taatu itti dhuguudhaan haa taatu gubbaarrallee dibuudhaan haa taatu waan lafee namaatis. Qoybu yookiin walitti deebisu jecha. Warri rakkina lafeedha lafeen isaanii iddaan sossootee jirtu. Ati fi nagaa qabdu meeqaatamiitu bara rakkinarra jira. Meeqaatamii bara. Quba qaba kan jibsi jedhanii dhagaa hundatti hidhanii maarree godhanii. Kanaaf ittuma dhugaa barantaatus dibaa waan lafee namaa cabte qoybu jecha walitti deebisu. Inni saylaffaadha. الآس يفجر نحو الداحس بشم العسل دمادا. الله أكبر. مويني هذا يا مخني أماس ركوبة حمانة ما يسيس ركوبة ولفتي جا يوخي ولستي جانين والريفار رمون بيني آبرتو ولفتي تجرى جا ولستي جاني قام إيسان رفا قبين كنان رفا قبين كنان رتي إيتو قدو تكاسي نما رفا يسيبت نما ميقاتب ما لما رغرو قجات يفجر جتشان سراهي بقى سجتشو لا درانو مخواقبو وان رب الانيس اكرك ابو جتشابر قنابو سيتما اترويت دايما وجيني وانا دايما غغا خنيساتي وجي لا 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 وري خنيسا غرتيغا دلغادا جرتنيس لا دايما قفن غرغرتنا دا جلا چنفتنيتي دايماس جلا چنفدادا كچلو جلا چنفدادا غغا هندربنا غغا جبي فدا غغان وان بدو تكو miti maasisi ifumaafuu taa'a gagaadhaas akka Oromiyaa guutuuttis wali qabaadhaan bilbilaan isinirraa bitata kana gayaa si galee maaliif kana gayaa jenna ka gandee walii ida'ee waan biraati wali godhu kanaa miti laal akka kana jechu daa'ima qofa namni gariin gurguratee jalaa cunfee cunfee xaliila san qofa gurgurataami laa amma biddeenaas wajjuma gurguratan ka biddeena wajjin gurguratus ogguu bitee garii irraa dhugeetuma jalaa cunfatee faa takka irraa nyaatee warri nyaatee waliin fixa tolee wuyi kun jalaa cunfeetuma gagaa usee xaliila godhatee akkasi deemuu qofa nyaata laal gagaan qaaliidha kunoo maal waa hedduun dalagan jechuu gagaa marhama jedhii dawaa adda addaatiin hojii dalagama amma lakkoofsa saylaffaadhatti moyni hadas jedhamu waan dawaa williftiiti gagaa kan isaatii wajjin useetuma isa tumtee baala kana jiidhaa haa ta'u goggogaa haa ta'u gurodhaa jabeeffadhaadha tumii daakii lafaa qabaadhu useetuma willifti gaguma kanniisaatiin yoo gagaa dhabde deemini numataa gagaa kanniisaatiin usee wal gootee usee qabi jettaan sirraahii ajjeesa yookiin sirraahii baqa isa jecha yufajjir ogujan namarraa gartee gaa dhoosa jechu akka kana inni kurnaffaadha al'aasu yanfa'u liharqi nnaari xilaa'an bizzeeti ammas مويني حدث جاء مالف دوالا جن وري بدي قبه نسأل الله السلامة ربي قرتي وانا كراتنا ربي نغانوها قلو بكجرت نمي ربي رانغاها قلو وري بدي قبه أكا قرتي ونسون مدان ساسون دفيقو قيدو أكا بچويني قولا نمني مالي وجه قولا تمنيتما داخني وسنيتما زيتا وجه ولي قولني دبن مقالة ديمتي ركنم فدو مقالانو akka jabaadhaa huyi mana hakimaa kamsi geessanii miti hakimaa kabbaa Abdullahi kana haa Oromiyaa guututti banee Oromiyaa qofaa miti addunyaa guututti banee kana ifi hakima fittahi akka kana kunoo nama ibiddi gube mee maaltu goona dhiiroo maala ibidda gube si gabe kunoo dawaan itti gootu tokko hadasi daayiteetuma ustee zeetaa wajjin ustee dibdaa khalaas ibidda nama gube hin dhuchooytu waan yeroo gabaabdu namarraa goggoysuu jechu dawaa gubaa ibiddaati ankool magaalaa maarree naa fidaa maarree yoo naa fidaa mana keessa jiru si bira jira la hadasiin beekaa jaabar kun gabbuu itti ati yookiin Oromiyaa keessa jiru taatus qoradhumee muka hadas janjii deemi laale kunoo kana namni dachii dalaguus bayyanoota tokko waa dalagu qaba waa dhaabbachuu mumni kanaa bu'aa qaba amma gallakkifnee miti waa'ee gartee gaa faayidaa mukaa warri amma dura hin beeyne walii barachuudha qaba biyya teenya keessatti itti fayyadama alhamdulillah waddeessa gaareen gadda dabarsineeti waddeessa quncee isaatii fi baala isaa immoo namuu lafa buusa gandi keenya yoom dhaga'ee ah intarneetiin nu dilas hin jiru yoom dhaga'ee warra biyya alaa keessa badee kana yoo taate malee duuba. Barattoonni biyyaa barakka olii gadirraa ogguuna bilbilan warra gabbuufatee sanirraa kunoo kanatti daan sanirraan walii dabarfannaa barakkana wal yani barattoonni hakiman ta'ee dhumee kajaan kana amma gaa barattoonni illee barnoota dhaabee biyya keessaa akkatti gartee gaa gariin keenya yani arkachuu hin dandeenyu foonuma guddaa sanuu hin qabnu ja'aniiti. Bi'idhnillaahi ta'aalaa tunis numa kutti balaa tanaa wajjin rabbi waan nama bu'aan qabne rabbi haa kochiisu. Duuba kanaafu kunoo akka kana jechuudha dawaa ibiddaati. Maaliif dhaabbadha? Muka adda addaa qabu waa kabajaan faayidaa isaa gartanii yoo duraan garteetti faayidaa godhuu baattan hadiyoo tana qama garbuu dabarsinee qamadii dabarsinee miti. Maqaa hedduu dabarsine maqaa yookiin sagalfaadhaan dabarse bakka iyyuu guutuudhaan laaltanii fayyadamuu dandeessan akka kana. Namni booda dhufe dhugaa maqaarraa jaa gama gama gadiirraa viidiyoo dhageeffachuu dandeessanii. Kunoo inni kudha tokkoffaadha. La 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 inni kudha tokkoffaadha. Barreesse yaa lakkoofsa kudha tokkoffaa kana namuu barreesse warri itti jabduudha. الآس يجلو ويزيل الآثار والحكة مع التين الأرمني إذا وجن بالخل أو بالماء وطلي به. أفان كان نسوني كدب بفنوف أكا أجايبت ورقرتي بريفتي لفخاتي تائر رقرتي بافتها تقولي وسيتشرة نما فيدا رأي فيدا جرو جرا قناف هدس مالف دواري وجني أسطانا مرة جرتو بطلومينا مرة جرو قراتمينا مرة جرو خنا مرة كوتشيس في الديو خناتو فولا داران غديجو خديرا خدا لا لما ميقاتمي تاجا قبامي سوتو من دلقدو أسيتو هايا كمي قراتن خنا بلا خنة لا ركوبة غريبة كتكتي دبنا والحكة حساسياتك هويتو جيتو إكزيما جيتي ديمي وانا منيات وقامنا ما منمي أبو الدنيا الرأويته إيه صدفية دي نمنيات تبرسي تنو حكة لا سيغرة إيه كفر ربط خنجان كنا واني قرتي قرينا ما نما حساسية ملين بيقو مالي ففان مربا سن بيقا دوبا وانا منياتو سن شفافي دوالا مالي وجيني وان كان نمر خدشيسا قراتو منا وان ادى متو مساقو فدي بمو جني خلو ونيني نمر خدشيسون چین ارمنی جانی ارمینیا را بیه بیه گرگرنته عالم خیسه دیم تو جرا بیه تنیا و یوم نتی گرگره میته وی یوم های خینیا قدیم نه فونه یوم گدوم دخیسا بیه ادى هم دفونه گرگره نتی الدنيا رتي بيه نما ميقاتم تنيا سكسوم جرتقا بيه نما راكنا بيه بلو بيه بيه مغرب تين مغربي تين بلو جانين غرغرني معني دواء جايبات وانا تورني في دوارة خلاف بيه تين أرمني جي بتدوتي نمني بيه أربعة جرفان بيه تين يتي سكسوم تين مختوم تين أرمني بيه أدى في دني غرغرن تدواجرا إسي تنا في خلماني جيسن هذا تمتاتما داخما سا غرغرما بك ادات غرغرما بيا بيا ما خيست دو غرغرما دوبا إسا داخنيتما داخما ساتي في بيتنا ولله كني خلين جيسني وسنيتم وسني بك غراتي سن رخايا سوتان غرلا ورغرتي غراتو من رفول رجروس اكسم الله لا بكم قدون رجتو سر رخايا سوتان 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 غرلا كريمه كريمه جاني kireemni gandaa humaa namaa godhuu dhabe si garee keenya kanatti dalagadhaa nagaan itti deemaadha. Gaafa hiixaana dabarsine sanfaa'uu nama guyyaa meeqatti gabaabdutti narraa hojjiisee jiru sagalee hunda olii gadii kanuu erguutu jira. Ammoo wanni kanaa waan jarjara taatee misuutaan itti deebee dalagachuu qaba namni. Kunoo akkasuma cittoo takka hooyitoo yaani nyaatisi goggogaa akkana namni kun fuudhee qaamni namaa garagale kalumaa wajjin jiftee takkaa bishaan hin jiftus ni ta'a. Bishaan hin jiftee khal xiqqishoo irra godhuu si dandeessa. Khal xabi'ii jedhanii khal gartee hedduun oguneef haa jira. Ka tuffaa haa ta'u, ka shankooraa haa ta'u, muka adda addaa irraa baafamaa, muka tokkofti hin dirqamaa miti. Khal waan adda addaa irraa baafamee fi bishaan hin xiqqishoo jiftee bishaan hin jiftee khal irra buuftee akkasitti tahaala jechuutti armanitti hidhaate. Ni dhaabna. Inni 12ffaadha. حدث مالف دوالا يوجن الآس يشد الاسترخاء طلاء بالزيت. موني هدس جابو مخوا قبو جن مخوا جبيسو. لا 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 ما نبدا وجن لا في نقامات يبدوانا نما قامس استرخاء جني قاما والقلك كيسه نما غمنا غمنا جچون دندن يجرا دكوب قامنا متي بوي قامنا ما هي لام شيء سيتو منمني اكسبت قامن ساچفت والقلك كيسوتو جرا خنا اكم غرن زيتو ما وجن قاما ساو سديتو مديبني قامنا ما جبيس خنا وجه جولة فدي دو چلا فاخو تدب مچانو ته كنا جتو سوتمو سيلالتي دبت خيسما همنا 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 فاركست الاسترخاء وجن لا في نغرتي همنا قامنا ما خول قلكسي سني في دوانا إن كنا صدفادا. الآس يزيل الورم والعرق المتغيرة لأم بالزيت. أمس هذا اسماني في دوانا يجنة موني خني كويس كنا صدفالت إيتوان جام خنا فدياتهم خنا فهم بخني خنا فانم بيني الله هاتو وان فدياتو ورم يزيل الورم إيتنا ما ديم ساتي الأول تكاهو جبن زيتاني جيتشو يقول يو تجيب دفاتات زيتا أتشتي سكرمت تلويتوس وان قبطوكو وقوتان زيتان جبني إيتنا ما بكما في الراحتاتو كنسر يوخدو كوبا سرطان جنسان هاتاتو إسالة فاقي قران تمغنياتي عمي دولي قلا أخولي قلا جيتشو والعرق المتغيرة نمما شروكانسا أجويتو أبونا نموجي برتاون دنديني شروكالا جيتشا إيه ورا هركوفا مالقافتاو ورا هركوفا ورا شروكان ساني هركان ساني جيجيرا مالا أما وان براتن تقولاو جابر الله بيته وان فا يعني بخاخة يوخوان في التابو فنكنا وان تبيكي تنقردو سنين داراي فنقريني سنين تدرقتو سلالما وان نقياس الراخوشيسا يزيل جابر لا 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 سنتن مقويو تقوتو ميخوني دوانا نما شروكا أجاوا قبو خيس ما هو التمثيل الغذائي يعني لا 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 ركوبتك وكا الدنيا تخلى الدنيا الرأوست نمو خلاص فردسي أجيسي نمو بطت بطت نياني بكت سلا غرو إيسي غرب را غري خوركان سا أجاوان براتي نمي برتا وندندو ها برنامج واميك أنا نبكر ماجرا خرم حفورة جلام به فادف ها خلاص فارس نمر كناكم والنخوني أجا مفرها مز وان جيتشيرا مخنا ندم سيسا شراب سات تاروغو نما قرتي حفورة جلام نمر ربا وخنا فتش خدان أبن جرا سنين نجرا نما برتاو ددبه وان تكلم دندو جوتو جرا حفورة جلام نمر ربا وخن أجا وان برا ها كاجان كم نجراتو سني قام بتا خلما أجاك أبو خوان براجرا إيه إيه أنا ما خبرتي قال خما وان كانوا قوي قبا ولي قدر راخن اترفتو إيه أكن ما توريك كنا خك أبو خيمة في خيمة جدو آسيت لغا وان جديرة مكنا كم شركة قبادة يمسي سخنتي كيسان لغاني اسمه نخون وان عاطي راجن أرجع وتوكو إيه ركنا سنون داف دوالا زيتمان قبايو تاتي وركاسة كسمتي ديباتنا مني بابا هاتاتو بكا بلا بكا فدي هاتاتو وان غرتي جيجيرا مشروب شروبكا خوركا خنا لنا مرة خدشيسو إني خراف رفنا الآس يزيل هواء الوباء والهوام ولو بخورا أما في الدجي ها إني خراف رفنا موني هدس جاء مخني كلنسا بكوبا كم ديمو خنا جيجيرا ميخنا لا دري لا دبتني مرة خمني أما خلينا ما سيدو بسخن إيه برا دبا أفوري في كتاب نخلو خمد ما تنفع إيه برا دبا أفوري في صدم يشان يندرو يزيل نجم سيسا هواء الوباء كلين سركوب حما فيروس حما دبي بچو ولي قلان بكون مدي مجرو أكا خمنتي أكا قرتي يعني أمنتي إسلاما خيستي بكون خمال تموجود كورونا لما دي مجرو خني مكان ساكا ولي قلبتي وباء جامع مالف دفع دكما والجو مدرو دبر سنجرا دفع وان الدنيا ركنا والجو كل إنسان وان الداداتي وان دربو خنولان كل إنسان جيرا ما لا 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 واري خدشي سود يزيل مرة ديم سيسا هواء الوباء كل إنسان جيرا خقرتي دكما حما خنا خنا فكات قبرا Hawaam waan hamaamtuu gartee mana namaa keessatti argamtu taphate quban qabne jirmii adda addaa takkaawwan waan gartee adda addaa waan namaaf hin tolle kan hunda waan gartee egaa waan dafee namarraa kuchiisu meeqamii godhatan jenna waloon bukuuran jedha. La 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 manuma kana keessatti yoo aarfatte hoo kalas manni kee waan dhukkuba kana jedhamu adeemsisu jecha. Akkasuma wanni isinii himu kunoo laal dhukkubni wanni hadas inni jedhamu dhukkuba maa kanaafis dawaadha. Eenyu wabaa wabaa akkana jechuun feeruusa hamaan madeemu. Hadas jechuun akkanumatti yaani aas takkaawuu hadas takkaa mirsiin jedhama. Kunoo gartee egaa maqaan isaa maal hogguu jette muka inni namni gaafate hadas jechuun akkuma namni bakka adda addaa maqaa adda addaatiin yaamu muka urgaa'u kifoo yaani baalli isaatis gurguddaa baalli isaa falmaree kun tana garreessan daraaraa adaadii qabu sanii akka kana jechuun akka afaan Oromootti hadasuma jedhaniini takkaawuu muka urgaa'u kan nyaata keessa godhatan jedhaniini kan hadasumatti beekamaadha. Aas hin jennuun nuti biyya teenyatti mirsiinis hin jennuun biyya adda addaa jiran beekti teenya hadasuma jette afaanuma isaaniittu beekti akkanaan wajji muka karee kanatti urgaa'u jecha jalarraa kaaftanii ilaaluu dandeessan mirsiin yoo jettan akka afaan faranjii hundattuu jiraataadha. Kanaaf maaliif dawaadhamu inni kun hogguu jenne yuziilu hawaa alwabaa'i والهوام ولو بخورا منت يو عرفة فيروسا يأخذ كبها ما خلون دخل شيء ساجا يزيل جا لا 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 قرينا ما خلون مونتن في يابو الحمد لله الحمد لله بكم سيفو يمتي بردا إيه بكم لكلمة دفع أما دور الله دفع خخوته إنما كوري أما سكسمة دفع خجرو خنا إيه هركاري كنا قفامتي eeggachuun akkuma eeggattu sanitti akkuma harkaa dhiitee kanaas dhiqattee jettutti mana keessatti yoo waan kana arfattees namarraa kuchiisaa ogummaa fayyaati. La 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 si galee qilleensa mana keetii akka gaariitti waan balaa kanarraa kuchiisa. Kana bira kutee baarsaafiin akkasuma ammaasiis. La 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 baalli baarsaafii biyya teenya guutuudha. Mana namaatti namni yoo arfatu taate akka libaana mana kana yoo tura takka kana goote kutte ajjeese sanbira kutee yoo alanfatan takkaahuu yoo danfisan dhukkubni kun nama qabee la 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 waan namarraa ukka namatti hin kunne godhu kunoo kunis kana jechuu bara kitaaba si duuba san fide Abdallah achi duuba ka jiru achi achi achi. Maaliif yeroon amma deemtu takkanaa kana waan akkanaa kanattis dalagadhaadha akkuma gartee deema keessan qullubbii teessan nyaattanii namooti dalagatu jiru sanitti akkasitti namni gartee egaa rabbiin nama cufarraa ho'aa qabu akka gartee muduraa huballeef dabarsine. Kanaaf namni gara adda addaatiin dalagachuudha qaba. Kanaaf kunoo lala baarsaafis wanni dubbisuuf kunoo la kitaaba yeroo meeqa dura maxxanfame bara 2010 amma hanga jiru kunoo ni beektan isinuu 20 jira nuti akkasitti bara 10 dura kunoo kanuma kitaabni lala الطب البديل كجام خنا دكتور محمد خليل جاني أي سورة غرسيسو دنديس سورة غرسيسو خنا مدرارة كابو سنتاتوس كناف خلومي أما بارسافرين سني ما يوخي بارغمو وان دواتيف خنولال وقالة دبتن هاخمن لكم نكون سنبنا ماتيس وان قبي غرتيغا غربو دا هفورنا مكوتي hanga xiqqatti gartee rakkina adda addaa nama fiduuf Oromoonni kana dhageeffadha akkasuma wajji keessan waan amma deemu jiru kanaaf isinii hima namni itti fayyadamu laalaa waan mana keessan jiru khawruu teessan keessa jiru laal تستخدم أوراق شجر الكافور مويني قاترانا بالسي مالف دوالا جوجن في الرب هفورا مجتو وكحة نمكفو والاحتقان الرئوي نما سنب إسا هفور إسا تجتيك أبا ميجرو وكم منفث للبلغم بلغم هندنا مرة خدشيسا لقي فراتين ديم جرا وكمضاد حيوي للجراثيم كالبكتيريا والفيروسات. فولدي بلا ما في خلة كوتي خلو فيروسات أدى تعمدي مجرت تناس لا والفيروسات وجرتك قبامي بر إيه خنا شوف دوالا أكشايت تلوغني أكنا وجينا ماس ما نف دوالا وجر لا لا. وتستخدم كمام بخاري للاستنشاق في الربو والسؤال والأمراض التنفسية. جلا بشان صاغر تيغانا ندم في سيف ونجان التول فراتونيس ها خلو أكا خلت تغرتين ما فجد بشان مبارسا في لا يوخ غرتي أني ندم في سيف بشان ساسا نكالتي قول حفورة فراتيس خلقكمني سنبات تجيرو هاتو خلقكمني خنقبي سنبقى بهاتو خلو دوالكم المدين جيرو خناتي فيروساتا ويتناول ليفيد في الشعب التنفسية وفي الحروق لمن العدوى جن. أماس أكبر تيوى النخني لكم ما أنت كل يوم نمتل دبرني في هنا أكيد ماس فولد بلا ما في خلال ماتي لا لا. لكن فرد تفيدما ومغلي الأوراق يفيد في سوء الحدم والهمة. دم في سنة ميونو مو الرجوع يعني يعني دواء جبال إداراتي بالي بارساتي لا أكا الدنيا قلتتي اتدام في سنة لغني لا يداني سنمك أبدكم لخوني ترتيبا وانما أكوا غرتيغا يعني سنبنا وقبل لا يدا لا غانا مكابو كان هنداب والني خوني خونو خناف دوالا. ويمكن مدغوها يؤلم فتني سمو ما لتفيد في العدوى بالفم والتهاب الحلق والكحة. أكا قلتين مرة أقولكم فكركم يخونوا نمت دبرني نملك الماء لم فتيجي وقال لك إمسانان وانا فارين نمدو في خانم هند قرتيغا أكا ركوبا نمر اللي نمنين فوني بخارة ساي وخي آرة ساي ولننا كنيس أكا خانتي وانا كان جباتي زيني ساتيو زيتا وجيو دم في التاني قولتن خنا وانا مدي مجروف ربي ركنا خنا شوفا قيسانا ميو غلاتنا خدشيسي نجيها قدو أبا فدي ركوبا خنا قبمي لا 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 وني تك نما جباتي الرآني صداتشو أبي ركوبا سنين دوا خنا تفرتي نكوبا ربي. وزيت الكافر يفيد في تطهير الشعب الهوائية ومجرى التنفس والعدوى بالجلد. ركوب لنونا متين دربو جيتشو عدوى جيتشو ركوبا سلاك أمرنا نمت دربو namni bishaan masaa kadan fi kan harka isaa kana goonaan ajjeefame dhukkubni sun ajjeefame jechuudha bara. Kanaafuu baalli baarsaafitiis akkasumatti kunoo isa dawaadhaati. Kanaaf kunoo kunis akkuma amma jenne kana akkasanitti karaa haala kanaan namni fayyadamuu qaba. Kunoo muyni isin garsiifneetis kana ما إن شاء الله تعالى ندامنا wanni inni deemsisu yuziilu hawaa alwabaa'i bara meeqaan dura dhukkuba fayruusa hamaa dafee nama dabru kanaaf waan namarraa kuchiisuu nama qabuus akka nama hin qabnellee waan godhu tokko maaliif aarfataniimu takkaahuu gartee bishaan isaa gartee shaayii isaa dhuganiis xiqqeessaniituma iddoo ho'aadha baarsaafiini bishaan isaa danfisanii ol hafuura isaa fudhataniis akka gaarii waan namarraa kuchiisu kunoo kana 15 irratti haa dhaabnu. Lakkoofsa 15tti al'aasu maal caafsi mukni hadas jedhamu kuni muka tokko caafsi jedhanii addunyaa irra ni gurgurama meegaga jennee qaraane muka caafsi jedhamu wajji wal cadasi misiraa wajjiin wal wardi daraaraa garteegaa wardii jedhamtu sanii wajjiin wal aqaaqiyaa cunfaa muka saarkamaa quncee saarkamaatii wajjin aqaaqiyaa baradhooti kaakama janiis aqaaqiyaa gujeesi fide maali aqaaqiyaan hin jeen rusaaratul qaras jeeni abbaa abdallarraa fudhadhu duuba baala hadasta akka firii cabsi jedhamtu san lama bakka iyyuu guutuudha kana misira daraaraa bardiidha ammas quncee takkaahuu baala muka saarkamaa kana wajjin yoo wali godhanii jiisan yuslihu naaqihiina dimaadan laa yacdilhu shay'un mujarrabu nama dhukkubarraa amma lafaa ka'ee dhukkubni irraa dhaabbatee yookiin nama gartee batattaa'ee Humna dhabee je'ee la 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 ni obaasaniisi yoo humni tilaaffatte akkuma kadabreessaniiti ni dibaniisi. Wanni kuni waan dafee jabeessu ittiis ni dhawanii. Gubballeedhaaf humna bakka itti dhawuutti barbaachisu nama humni isaa gartee wal galakkisee laaffatee kana mara kumaa fi foon suuta suutaan kennanii fi maarree godhanii waan adda addaattis ni nyaachisanii. Kunoo waan jabaa nama gartee humna dhabe qaama namaa waan jabeessu tokko waan kana hangaa walitti hidhaanii yoo humna namaa talaafte akkuma amma dura dabarsinee namaa humni isaa istirkaa jedhanii wal gallakkiftee namni lafarraa fuudhee calluma kana fuudhee achi kaa'u jiraa miti irra qorsiisanii jiraa miti ni dibanii qaama isaa kana. Kanaaf akka kana takkaa isitti dhuganii moyni hadas jedhamu kuni akka waliigalaatti kunoo bu'aan isaa wiliidhaa ammaaf asumarratti dhaabna hamma fudhanne kana yoo namni tokko itti fayyadame alhamdulillahi rabbil aalamiin dhukkuba isaa dhukkuba 15 asitti dubbanne kanarraa gartee namni irraa fayyadame alhamdulillahi rabbil aalamiin khayrii guddoo keessa jira. Kanaaf namni obboleessa isaa fayyaduu danda'u haa fayyaduu. Jalabiin alayhi salaatu wassalaam akka hadiisa Muslim keessa jirutti ummata keenya akka isaan bu'aa buufatanii muka isaaniirraa fayyadaman godhuudhaaf barnoota hiriyaa hin qabne barnoota qiimaa hin qabne itti fayyadamaa isiniin jennaaf arraaf asumarra dhaabna. Yoo dandeenye barnoota biraa ramadaana eegaluu yoo dandeenye itti deebina oggootaan ammoo kanumarra dhaabna ilaa hunaa wa sallallahu wasallam alaa nabiyyinaa muhammadin wa alaa aalihi barnoonni isaa wili.